Ashama harka fuunee, akkam jirtu jaalatamtootaaf kabajamtoota Qabduu TV biyyoota garaagaraa irra teessanii nu hordoftan? Hunduma keessaniif nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa isiniif yaa baay'atu. Akkuma beekamu yeroo garaagaraatti qophiilee garaagaraa akkasumas keessummoota dhiibbaa dhuuman garaagaraa qabadhee isinii dhiyaachaa akkan ture beekamaadha. Har'as immoo keessummaa jaalatamaa, kabajamaa, faarfataa jabaa tokko qabadhee fuula keessanitti dhufeera. Bu'aa bahii jireenya isaatirraa, mudannoo isaatirraa waan baay'ee barattu jedhee abdiin qabaa. Maarree isinis hordoffiin keessan nu faana haa ta'u. Qophii kana isinii dhiyeessuudhaan immoo qopheessee isin biraan kan ga'u ani jaalatamaaf kabajamaa qaxalee keessan Niiftudha. Akkuma beekamu yeroo garaa garaatti qophiilee garaa garaa qabadhee isinii dhiyaadha. Har'a immoo kinoo keessummaa kana fakkaatu qabadhee isinii dhufeera. Eenyudha faarfataan ana bukkee jiru, keessummaan koo har'aa? Faarfataa Saamu'eel Sabbooqaa jedhama. Kee faarfataadha moo, tajaajilaadha moo, raajiidha moo, maal haa jennu? Namoonni yaada garaagaraa kennuu danda'u. Akkaataa garaagaraanis maqaa garaagaraan na yaamu, garuu yeroo kana tajaajila lallabaa fi faarfannaadhaaniin tajaajila. Walumaa galatti yeroon faarfannaa faarfadhu karaa lallabaatti, yeroo lallabu immoo faarfannaa osoo hin faarfatin hin dhiisu. Hojii faarfannaan dhaabate jechuu miti. Hojiin lallabaas hojiin faarfannaas ittuma fufee hojii Waaqayyoo hojjechaa jira jechuudha. Baay'ee faarfannaa kaasettiis hojjetteetta. Faarfannaa kee yeroo baay'ee si dhagayeera. Kanuma kanaafuu gabaabsineetuma wangeelaawii jechuurraa faarfataa jechuu wayya jedhee yaada. Ee, faarfataadhuma jedhanii naa yaaman. Anis faarfataadhuma jedhee hojii tur. Yaa. Thank you. Faarfataa Samu'eel, baga gara istiidiyoo kootti nagaan dhufte. Baga nagaan Waamicha koo kabajjee. Thank you jechuun barbaada. Thank you. Faarfataan Samu'eel bara meeqa gara tajaajilaatti dhufe? Faarfataa Saamu'eel egaa godina Arsii, Aanaa Digaluuf Xijoo, magaalaa Xijootti dhalate. Garee mucoolii keessaa naannoo bara 1997 tajaajila jalqabe. Karaa sagantaa konfireensii garaagaraatti bahuu kan jalqabe garuu naannoo bara 2000 booddeedha. Or bara kuma milineemii booddeedha. Especially 2001 kaasee hojii faarfannaatiin beekama. Garuu achumatti sukkuumamee guddate. Achumatti jechuun waldaa kiristaanaa keessatti achumatti guddate. Kanaaf Saamu'eel nama akkasiiti. Wow. Albeemii hojjetteetta? Ee, albeema faarfannaa tokko hojjedhee, tiraakii tokkos VCD isaa hojjedheera. Okay. Baay'ee faarfataa faarfannaa "Gama gama" jedhu tokko baay'ee keessi koo baay'ee itti haara'eera, dhugaa Waaqa. Mee irraa nu jedhame dhaggeeffattoota keenya. Faarfannaan "Gama gama" jedhu nama gama ba'uuf karoorfateef abjuu qabutu faarfata malee namni mandara keessa deemu hin faarfatu. Gama ceena jechuun kakuu qabaatteeti. Sagalee dhageesseeti. Gama gamaani nama baay'eetu gama ittiin ce'aas jira, anis ce'eera. Gama ce'uun biyya alaa deemuu miti. Gama ce'uu jechuun kakuu itti Waaqayyo siif kakate sana bira ga'uudha jechuudha. Kakuu qabna jedha faarfannichi. Faarfannaa albeema lammaffaa keessaa tiraakii tokkodha. Yaa'u yeroo ammaa kana gurra namootaa bira jira. Waaqayyoof haa galatu. Waan bareedaadha. Gama gama ceenaanii faarfannaa bareedaadha. Akkam baay'ee faarfataa, amma bara kana keessa absoo kaasettii gurguruun hafeera. Akka durii faarfattoonni bara durii kaasettii gurguranii horii argatu. Bara kana keessattuu kaasettii gurguruun hin jiru. Mee akkami faarfannaa hojjechuun, akkasuma immoo bu'aan irraa argamu jira bara kana? Faarfannaan yeroo ammaa kana yeroo qarshiidhaaf jettee hojjetta ta'e naafa taatee hafta. Mul'ata kee bira ga'uuf, dhalootaaf eebba ta'uudhaaf jecha garuu dirqama itti fufuu qabdaa jechuudha. Walumaa galatti abjuu kee dhugoomsuudhaaf maallaqni baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf wanti naafa nu taasisee akka yeroo malee okkollu nu taasise tokko qarshii dhabuudha. Fakkeenyaaf ispoonsaroonni garaagaraa otoo sii ka'anii, iddoo biyya keessaa biyya alaarra namoonni support si godhee yaadaan, qarshiidhaan, financially, karaa kallattii garaagaraan si gargaaranii waan baay'ee hojjetta jechuudha. Garuu amma irratti gatiin qabu jechuu hin dandeenyu, gatii qaba. Waaqa biraa gatii qabna. Lafa kanarrattis immoo Waaqayyo gatii nuu kafala jechuudha. Duraan amma yeroo nuti faarfannaa hojjenne naannoo bara 2006, 2005n istiidiyoo seenee hojjedhe ani. Yeroo sana tiraakiin birrii 500dha. Faarfannaan trackii tokko almost amma birrii 20,000, 25,000 sanaa oliin yeroo trackii hojjettu jira. VCD isaayyuu miti, audiodhumaayyuu birrii guddaa baasta jechuudha. Birrii albeemaaf yeroo san baastu ammarratti VCD takka, trackii tokko itti sin hojjechiisu. Kanaafuu maaltu jira, gatiidhaaf osoo hin taane gatii isa Waaqayyo nu kafalu sana yaadne, especially namoota miidiyaa kanaan na hordofaniif, faarfattoota abjuu qaban garuu maallaqa dhabaniif, wanti guddaan jabaatanii abjuu sana duukaa bu'uu qabu jedheen dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Maallaqni waan argameef miti niftu. Maallaqni waan argameef osoo hin ta'in Waaqayyo dibaticha waan nutti kenneef. Namoonni immoo baay'ee nama barbaachisu. Namni namaaf karaadha waan ta'eef gatiin hin argamne garuu gatiin jira Waaqa bira. Thank you. Faarfataa, thank you, dhugaa ergaa jabaa, ergaa guddaa dhaggeeffattoota keenyaaf dabarsite. Mee namoonni baay'een fuula tajaajilatti yookaan saba Waaqayyoo gaafa tajaajiluudhaaf ba'anii xinnoo tajaajilaniin booda tajaajilli baay'ee dadhabbii qaba jedhu. Mee akkam isa biratti tajaajilli kun? Ani dhugaa dubbachuuf otoon biyya lafaa kanarratti waan biraan ta'a ta'e, fakkeenyaaf otoon PhD, Masters digirii qabaadhee, waan baay'een balleessa. Dooktorii osoo hin ta'e waan baay'een balleessa. Poolisii osoo hin ta'e waan baay'een balleessa. An tasgabbaa'ee addunyaan itti jiraachaa jiru yoo jiraate addunyaa tajaajilaati. Tajaajilli dadhabbii hin qabu. Tajaajilli gonfoodha. Waan har'a argattu, waan boru mul'atu, waan boru gatiinsaa ijaan mul'atee sii kennamudha. Namoonni tajaajilli na dadhabsiise, dadhabbii qaba jedhan waamicha hin qaban. Na amanii, waamicha hin qaban. Waamicha malee mana manaa ba'an waan ta'eef manatti deebi'uu qabu isaan. So warri waamicha qaban garuu waamicha qabu waan ta'eef itti fufuu qabu. Warri tajaajilatu na dadhabsiisee, tajaajilli gatii nama baasiseedhaan, eeyyee, tajaajilli gatii nama baasisaa, hin dadhaban taanaan gara manaa deebi'uu qabu. Kanaaf ana biratti tajaajilli iddoo guddaa qaba. Dhugaa dubbachuuf taanaan baay'een jaalladha tajaajiluu. Wanti ani itti an amma kiiloo 67dha. Gaafa hin tajaajille nan huqqadha. Dhugaan sin jedha. Gaafi hin tajaajile garuu nan furdadha. Waan si jedhu. Hafuurri koo nagaadha, keessi koo nagaadha. Qoosa miti kana kana haasa'u. Graceimmaan Waaqayyoon keessatti ati qabdu waan guddaadha. Daawit hafuura kee narraan fudhatin jedha. Baay'ee jecha cimaadha. Graceii guddaadha wanti kun. Hafuurri Waaqaa osoo irra hin jirre tajaajiluu ni qabna. Warra karaa ga'anii deebi'anii nun taasisin Waaqayyo. Ameen. Dhugaa. Karaa geenyee deebi'uu hin qabnu. Waamicha galmaan ga'uu qabnaan jedhaan. Gaafii tokko waan si gaafachuu barbaadu, bara kana yeroo baay'ee nan dhaga'a, tajaajiltoonni gurguddoon iddoo tokko tokko gaafa teenyu hin haasa'u. Iddoo bunaatti isaa ta'u, iddoo kamittuu hin haasa'u. Maal jedhu? Faarfataa akkasii sana yaamneeti bara birrii haganaa nu gaafate jedhu. Na qarshiin immoo akka waldaa baadiyyaatti, waldaa baadiyyaa tokko tokko keessatti hin yaadamu, hin kennamuudhaaf iyyuu jechuudha. Sababbi isaa humna hin qabanii. Na maallaqni isaan gaafatanii baay'ee guddaadha jechuudha. Faarfattoonni amma baay'ee beekaman, beekamtii qaban, maqaa qaban jechuudha. Mee warroota akkanaatiif yaada akkamii qabda? Yookaan immoo gorsa akka gorsaatti. Niftuu, maal sitti fakkaate? Inni kuni qorumsa guddaadha. Seexanni gaafa si kuffisuu dhufu suufii uffatee sitti hin dhufu. Warruma suufii uffate keessan sitti dhufu. Maallaqni, horii jaalachuun hundee wanti cubbuun irraa marguudha. Ulfaataadha. Ani fuula Waaqayyoo taa'in sitti himaa, namoota na beekanis commentii gochuu danda'u. Guyyaa tokko tajaajila yaamamee qarshii gaafadhee hin beeku. Mudannoo tokkon sitti hima. Waldaa Mulu Wangeelii Bubbisaa jedhamu naannawa godina Arsii, naannawa Boqojjii kana kanan dhaqe, slipperiidha nan dhaqe ani. Slipperii isee birrii 16, amma 150 galteetti. So slipperii sana gaafan kaawwadhee dhaqu, keyboardii hin beeknu nuyi, keyboardii fidanii isa duuba faarfachuu hin danda'u, keyboardiin lafa taa'a, dibbeedhaan hin faarfadhe. Faarfachaa na deeman dadhabu, gaarri dura kootii anan qabu jedhee gaafin faarfadhu, slipperiin dafqe mucucaateti lafan dha'ee jechuudha. Nan dafqa miilli koo. Surree tokkittiin qabaa, peestaalii birriif shilingiitiin hin dhaqe, peestaalii boora kana. Kurtuu peestaalii. Carqii keessa godhatte. Carqii keessa godhadhe. Kanuma achi jalqabne jireenya. Gaafa dhumaa konfireensii guyyaa 3 birrii 60 naa kennan. Na amani, jiru ammas lubbuudhaan. Nama hudhee qabadhees hin jiru, hin beeku. Waa'ee birrii wal falminee hin beeku. Haga har'aa san tajaajila dhaqee, akkuma atis xinnoos na beektu, waa'ee birrii irratti focused godhee hin beeku. Garuu waan tokko sitti himu. Gatii ana asii na jalaa miidhame jedhe sana Waaqayyo karaa biraan gatii naa kafala. Argeera. Yeroon tajaajila dhaqee galu birrii 2000, 1000 fudhadhee gala. Baay'inaan namni birrii 5000 lakkaa'ee tajaajila irratti naa kenne hin jiru. Waan tokko sitti himu. Tiittee lafa jedhamu konfireensii dhaqeen birrii 9000 naa ergan biyya Ameerikaati. Birrii 9000 naa ergame kanarraa 500 naa kenname. 8500 manatti hafe. Mana keetitti moo? Manuma isaaniitti. Warruma naa fidee dhufee tan bifate akkaataa biraa. Mineesootaadha namatu naa erge. Na amani, namni sun birrii meeqa sii kafalan jennaan 500n jedhe. Doolaara 500 na erge. Waaqayyoo gatii yoo naa kafalu argeera, ijaan sitti maanka. Doolaara 500 riisitii isaa na bira jira. Birrii 28,300. Waaqayyo tokko cufee tokko banuu hin danda'a. Garuu dhimmi qarshii waamicha miti ammas. Beekumtiin kee qarshiidhaan gurguramuu hin qabu. Namoota miidiyaa kana hordofaa jiraniif, namoota gurguddaa dhufin jedhanii, namni guddaan qarshii nama hin gaafatu. Nama xiqqaatu qarshii nama gaafata. Namni guddaan dibata guddaa qaba, mandara xixinnaan oolu. Ati tajaajilii deemi, gatii isaa Waaqayyo sii kafala. Kanuman jedhaan. Gatiin keenya oliirra dhuguma. Waaqayyo olirras lafarras gatii sii kafala, ati garuu dhugaadhaan ba'i deemi. Imala kee itti fufi. Horii qarshiin nun barbaachisu hin jenne ani. Manaa osoo hin ka'in qarshii hin gaafatin. Gatii kee Waaqa kafala. Waaqayyo waan addunyaa kana hundumaa guute kan saate garuu sii kennuu wallaalee osoo hin ta'in hin badda, borga nama jalaa badda. Si maraachuu irra Waaqayyo suma barbaada. Ati akka jalaa maraattu hin barbaadu Waaqa. Waan tokko sitti hima. Yeroo tokko cidhatu godhame, biddeen sadi bade. Sargii irratti biddeen sadi badeeti, jaartii tokkotu taa'ee biddeen lakkaa. Biddeen sadi hin bade. Akka boruu kana malsiidha waan ta'eef guyyaa deebiti biddeen sadi badeera. Dhiichisuutti ka'an. Jaartiin akkana jetti. Taa'aa gadi jetti. Girrigirrii keessa buddeen sadi badee jetti. Amma namoota ergaa isaanii malee, waamicha isaanii malee deemaa jirani girrigirrii keessa jiru waan ta'eef gada taa'anii hin jedhaan. Namni taa'ee of arga, ofitti deebi'a. Of hubata. Ijji warra qulqullootaa gara ofii ilaalti. Ilaa, yoo teessi amma teessi calistee of laalta, just yeroo ofii kennita. Seasoniin murteessaadha. Waaqayyo penetrate si gochuuf, addunyaa addaatti akka ol baatu gochuuf yeroo qaba. Gadi dhiittamuun baay'isawee salphina miti. Ol ka'uudha. Ol ka'uun garuu yeroo salphina ta'u jira. Namoonni akkasii kuni tasgabbaa'anii taa'anii yeroo ofii kennuudha, kadhachuudha, ayyaana isaanii gargar baafachuudha. Waan baay'ee nama haasofsiisuu miti. Waamicha malee manaan bahin. Cabdee makufta. Hin kufta, hin cabda, lafa dhoofta bakka. Tajaajila akka gaafa zayitii itti bittu haayilaandiin quality fi quantityin isaa ol ka'aadha. Gaafa keessaa fixxe qoraaliyoo qoraaliyoo jedhama. Dhugaadha. Kana nu haa oolchu Waaqayyo. Ameen. Tasgabbaa'uu gaafa ta'een dubbadha. Thank you. Ergaa guddaadha. Fudhadhaa liqimsaayi. Asumaan mee faarfataa Saaminii faarfataa faarfannaa hedduu qaba. Albemiis hojjeteera. Tiraakis qaba. Nama jabaadha. Baay'ee namoonni baay'een ayyaana sirra jiru irratti faarfannaa keetiin eebbifamaniiru. Hidhaa baay'een hiikkateera. Anis baay'ee faarfannaa keetti nan boqadha, dhugaa Waaqayyoo. Mee dhaggeeffattoota koo asumaan faarfannaa baay'ee keessa kee das jedhu baay'ee itti dadhabdee baaste keessaa adda baasiti, kaan guddisi kaan xinneessi jechuuf miti, garuu ergaa sagantaa kana irratti ergaadha jettee kan yaaddu dhaggeeffattoota keenyaaf nu faarfadhu. Eesh, faarfannaa tokkoon faarfadha. Faarfannaa albeema jalqabaa keessa. By the way, niiftu. Faarsaa hojjechuu nan barbaada. Tarii rakkoon financialii jiraachuu danda'a. Jiras, akkuma atis yaada tokko tokko beektu. Maaltu jira beektaa, niiftu? An amma faarfannaa albeema jalqabaa hojjedhe kana VCD hojjechuun barbaada ture. Garuu namoonni sagalee koo beeku malee ana nan beekan. Kanaaf maal jedhu, sponsor naa ta'a jedhee nama baay'een kadhadhe. Akkuma beektu faarfannaa "Hin ta'u, hin ta'u Yesuus koo si wayya cooma mana Fari'oon irra" jedhu albeema koo jalqabaa tiraakii torbaffaadha. Inni iccitii guddaa qaba. Garuu sponsor naa ta'an jedhe, amma yeroo kana faarfannaa hojjechuu dadhabaa irra sponsor naa ta'an jedhe. Tarii namoonni as sammuun isaanii qajeelaa, yaada qajeelaa qaban jiraatanii Akkuma isin jedhan amma ijoollee biyya Arabaa jiran, biyyoota Irooppii kana keessa ta'an, Gibxi ta'an, ijoollee iddoo garaagaraa jiran faarfannaa hojjechaa fi jira. Faarfannaan nan hojjechaa fi jiru immoo vocal fi yeedaloo barreessuudhaan. Yeedaloo itti gurguradhee osoo hin ta'in gargaaruudhaan. Kanaaf financially hin rakkanna. Financially waan rakkannuuf, rakkoo kana keessa bahuudhaaf immoo at least yoo xinnaate namni nu bira dhaabachuu qaba. Sirriidha. Faarfannaanii qarshii yoo hin qabaanne naafummaa naafa sitti argamsiisa. Baay'ee faarfannaan jaalladhu tokko, faarfannaa albeema lammaffaa keessa hojjedhu barbaadu. Argeera waan baay'ee, homtuu natti hin tolu, barri kun hamaadha, sitti galee kooluu jedhu tokko jira. Faarfannaa sana baay'een jaalla ammarratti hojjechuu. Akkuma beektu humnaa fi haaladha. Ana duwwaas miti, namoota mul'ata qaban garuu gargaaramuu qaban hin gargaaramne, namoonni asirra jiran biyyoota garaagaraa ta'anii YouTube kee hordofu waan ta'eef, please support osoo nu taasisanii, support osoo namoota taasisanii baay'ee bareeda jechuun barbaada. Tarii carraa kana argadhee kana dubbachuu barbaada. Kanaaf Waaqayyo si haa eebbisu, siis ulfaadhu, galatoomi. Faarfannaa albeemaa jalqabaa keessaa xinnoo siif haa jedhu. Hin ta'uu, hin ta'u, Yesuus koo si wayyaa cooma mana Faariyoon irraa. Hin ta'u, hin ta'u, Yesuus koo si wayyaa cooma mana Faariyoon irraa. Hin ta'u, hin ta'u, Yesuus koo si wayyaa cooma mana Faariyoon irraa. Si wajjin deemsa godhee situ naaf caala jedhee, sittumani kooluu galee hundumaa si caalchise. Si wajjin deemsa godhee situ naaf caala jedhee, sittumani kooluu galee hundumaa si caalchise. Hundumaa si caalchise, hundumaa si caalchise. Hundumaa si caalchise, hundumaa si caalchise. Hin ta'u. Hin ta'u, Yesuus koo si wayyaa cooma mana Faariyoon irraa. Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Hin ta'u, Yesuus koo si wayyaa cooma mana Faariyoon irraa. Ameen. Ameen, dhugaa. Isa nu wayya. Wow. Dhugaa ergaa guddaadha, dhugaa Waaqayyo. Baay'ee bara kana keessattuu, bara ulfaataa kana keessa ergaa guddaadha. Faarfannaa kana dhugaa albeemiidhaan hojjettee fuula saba keenyatti akka nu fiddu VCD abdiin qaba. Hojjechuun barbaada. Iftu. Dhugaa Waaqayyo. Sponsor argamee nan dhugaa dubbachuu fi atis gahee kee hin baate jedhee nama faarfannaa kana specially VCD hojjechuun barbaada. By the way, viral ba'eera TikTok irratti, akkuma ati beektu iddoo garaagaraatti hin hojjetu. Garuu sponsor naa ta'a gaaf jedheen anan se'an namoonni. Daa'ummaatti sababii hojjenneef almost waggoota 10 wayii dura. Akkuma dhageessan, dhaggeeffattoota keenya, baay'ee ergaa guddaadha, hin ta'u. Jireenyi Yesuus malee hin ta'u. Maalumaafuu hundi keessan warri nu hordoftan hundumtuuyyuu saamii gaaree jaagoonuu haa jajjabeessu. Nu nama jabaadha. Ayyaana Waaqayyoo keessa jira. Hafuurri Waaqayyoo keessa jira. Jajjabeeffamuu qabaata. Dhugaa Waaqayyoo, faarfannaan kun hojjetame fuula hawaasatti, fuula sabaatti haa ba'u. Akkasuma immoo TikTok irra deemaara argitanitti, warri argitan jedheen abdiin qaba. Ergaa guddaadha waan ta'eef haa hojjetu. Sponsor ta'uu warri barbaaddanii saamii argadhaayi. Bilbila isaa ani kinoo screen irra nan kaa'a. Waaqayyoon sinaa eebbisu, eebbifamaa jechuun barbaada. Walaa gargaarru, wal biraa haa dhaabannu jechuun barbaada. Saami, dhugaa qophii har'a wajjin dabarsine keessatti ergaa gurguddaa baay'ee, ergaa barsiisaa, mudannoo gaggaarii dabarsite keessaa nu qooddeetta. Waaqayyo si haa eebbisu. Baay'ee har'a sa'aatiin keenyas deemeera. Yeroo biraa part twodhaan, kutaa lammaffaan akka walitti deebinu abdiin qaba. Har'a waan baay'ee hin haasofne. Hin kaasne, eeyyee. Waan baay'ee hin haasofna jedhee abdiin qaba waan ta'eef yeroo biraa walitti deemina. Waaqayyo si haa eebbisu. Ameen. Eebbifame jechuun barbaada. Ameen. Akkasuma immoo jalqabas akkuma jedhe, sagantaa koo kana kabajjee, waamicha koos kabajjee na biratti argamuu keetiif thank you jechuun barbaada maqaa dhaggeeffattoota kootiin. Thank you, sinis galatooma. Hayyee, dhumarratti Qabduu Tiyuudhaaf isti dhaamsa maal qabda? Qabduu YouTube'n mul'ata nama guddaa tokkooti. Waanuma baay'ee qabaa jirti. Qabduun ammasuma qabaa jira. Nama baay'ee qabamee garana dhufa. Qabduu YouTube jajjabeessaadha. Subscribe godhaadha. Thank you. Follow godhaadha. Share, subscribe, copy link godhaadha. Thank you. Qabduu YouTube mana keessanii koottaa hirmaadhaa. Ispoonsaroonni garaagaraa oomisha keessan, hojii keessan biyya keessa, biyya alaa kan jirtan irratti beeksisaa. Thank you. Galatoomaa. Thank you. Thank you, faarfataa jabaa koo. Akkuma beekamu kaa, dhaggeeffattoota keenyaa, qophii garaagaraa qabannee isinii dhufaa akka turre beekamaadha. Kinoo har'as immoo keessumaa jabaa kanaa, keessumaa bareedaa, ayyaanni Waaqayyoo, hafuurri Waaqayyoo irra jiru, faarfataa jabaa kana qabannee isinii dhufnee mudannoo, muuxannoo jireenya isaarraa waan baay'ee akka barattan abdiin qaba. Waaqayyo sinaa eebbisu, eebbifamaa. Torbee keessummaa biraa, qophii biraa qabadhee isinii dhufa. Hamma sanatti nagaan naa turaa. Shaaloom.